Sammuun koo waa'ee kee yaaddi, lapheen koo si barbaaddi. Onneen koo si hawwiti, afaan koo maqaa kee haasofti. Nageenyi koo si haa gujjechaa, jaalallee koo isa dhugaa naaf boonii Geetaachoo, magaalaa Bahar Daar kan jiraattu. Akkamati nagaa keetii jireenyi hoo? Naaf boonii koo erga gaafa ati gara magaalaa Bahar Daar deemte dhiphinni koo ni baay'ate. Taa'ee ka'u sinan yaada, dukkanaa'ee bari'u isa waliin dabarsisanatu natti mul'ata. Jaallee koo yaaddoon kee na hoggise, yeroo ati naaf bilbiltu akka nama biliinaraa badhaafamiin gammada. Sagalee kee yoon dhaga'u mar'immaantu na raafamu. Osoon si faana haasaa oolee bulee waan tokkollee natti hin fakkaatu. Siif jedhee osoon boolla galee gammachuusa guddaadha. Jaalala koo maal jedhee siif ibsu jechoota na hanqata. Garam yoon deeme maal yoon raawwadhe naaf wayyaa. Ani maraadhe naaf boonii koo dafii na qaqqabi. Hamma yoomitti walirraa fagaannee jiraannaa? Maaliif man tokko hin taanu? Ani baay'een ariifadheera. Hamman si waliin urjii halkanii lakkaa'utti siin hammadhee rafuun hawwii koo isa olaanaadha. Abbaan fedhe kan fedhe haasa'uu danda'a. Ani garuu si jaallachuu kootti tasallee hin leeyya'u. Akka ati na qaanoftu nan beeka. Garuu dursaa akkuma si jaalladha naan jette ammas akkasuma naan jedhi. Daddabalii na jaalladhu, sin jaalladha. Fageenyaan miti walitti dhiyaanna. Walirraa fagaatanii jiraachuun anaaf hin taane. Kanaaf itti naaf yaadi. Maaliif na hin qaanoftu naan jechuu dandeessa, yookaan immoo miidiyaa kana irratti gaafa ergaa kee himattu sodaa hin qabdu naan jechuu dandeessa. Ani garuu siin malee eenyullee hin dhaga'u. Bilbilaan gaafa si faana haasa'u si sodaachuu irraan kan ka'e sitti himuu nan sodaadhe, natti ulfaate. Amma garuu miidiyaan kun jiraachuunsaa anaaf afaan ta'ee ergaa koo fi biraan naaf gahaa jira jedheen abdii guddaa qaba. Naaf boonii koo atii fi ani jaalalaan waggoota baay'ee turreerra. Amma garuu yeroo itti mana waliin ijaarru kan ga'e natti fakkaata. Kanaaf fageenya gidduu keenya galee jiila nutti ta'e kana waliin haa balleessinu. Harka wal qabannee jaalala keenya haa dhandhamnu. Jaallee koo ati anaaf obboleessa koodha, hiriyaa koodha, abbaa koodha, abbaa manaa koodha. Maal siin jedhu atoo anaaf hunduma koodha. Sammuun koo waa'ee kee yaaddi, lapheen koo si barbaaddi. Onneen koo si hawwiti, afaan koo maqaa kee haasofti. Bilbila koo yoon ilaalu gaalaarii jalaa galeen suura kee ilaala. Kitaaba yoon argu kitaabota ati dubbisi jettee naaf laattetu natti mul'ata. Maaliin si ibsu? Yoon maal jedhan si quufa laata? Ati laphee koo kanatti oolmaa kee fi jaalala kee hojiidhaan agarsiisteen fudhattee kan dhuunfaa kee godhatte. Ani jireenya mataa koo ergan dhaabee bubbuleera. Keessumaa erga gaafa ati hojiidhaaf magaalaa Bahar Daar galtee ofiif jiraachuu, ofiif yaaduu dhaabeera. Hiree koo maaloo hadaraa kee yoon kana siin jedhu maalinni dubarri akkas jettee dhiira itti haasoftu naan jechuu dandeessa. Garuu ani jaaladhee miti. Hin na mo'atte. Sammuu koo qaama koo hunda koo abboommatte. Kanaaf ani ofiin osoo hin taane siin ajajamaan jira. Sababa kana ta'eef jaalala kee onnee koo irra jiru siif ibse malee barsiifannoo keenya wallaaleen miti. Isa kanaaf hiree koo itti naaf yaadi. Deebii isaa akka ati naaf laattu abdiin sirraa qaba. Ani hin beeku yoo naaf bilbilte akkattan si faana odeessu. Maaliif yoo jette waa'ee koo fi waa'ee kee uummatatti akkas baasee himee kan natti gadditus fakkaata. Isa kanaaf na hubadhu. Ammas na hubadhu.
obsisaa waan dadhabeefan ifa baase. Hojii koo dhiisee dhufuuf obboleettii koo ishee na bira jirtu akkan godhuun dhabe. Ishee gatee dhufuuf immoo reefu kutaa jaaffaa geesse. Warri koo immoo ati guddisii jedhanii natti laataniiru. Kanaaf waan godhu wallaale. Imaanaan itti laatames diigee dhufuuf nan sodaadhe. Maatiin koo harka qalleessa akka ta'an ati ni beekta. Kanaaf quxisuu koo kan taate kana dhiisee dhufuun qormaata kan biraa natti ta'e. Kanaaf tokko murteessuun sirras anarras jiraata. Waa tokko jechuun narras sirras waan jiraatuufidhaan kana dubbachaa jira. Akka ati itti yaaddee deebii naaf hirtu nan si eega. Bilbilaanis ta'e karaa miidiyaa kanaa. Naaf boonii koo walirraa fagaatanii jiraachuun nu haa ga'u. Ani murteesseera. Atis murteessi. Ejjennoo kee na dhageessisi. Kanarraan kan hafe yeroo hundaa laphee koorra akka jirtu na yaadadhu. Osoo murtii tokko irra hin gahin naaf hin bilbiliin. Murtiis ta'e booda naaf bilbili. Hangasitti nagaan siif haa baay'atu jecha ana jaalallee kee Ilillii Badhaasaa magaalaa Jimmaa irraa. Yooyaa dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa akkam jirtu nageenyi keenya bakka jirtan sinaa ga'u jecha qophiin keenya irraa asuma irratti raawwata. Xalayyaa jaalalaa obboleettiin keenya magaalaa Jimmaa irraa nuuf ergiten isiniif dubbisee ka'ee asumarraan obboleessi keenya naaf boonii Geetaachoo ergaasiif ergame kanaaf deebii akka itti laattu abdii guddaa sirraa qabna. Egaan qophii keenya kanarraa akka isin hubattan homaa shakkii hin qabnu. Ergaa keessan walaloo fi asoosama wanni kanneen kana fakkaatan kan nu geessuu barbaadan karaa lakkoofsa teelegiraamii Duwwaa 965489613 nuuf erguu dandeessu. Chaanaalii keenya kana subscribe, share, like, comment gochuun akka nu deeggartan isin jenna. Yaadni keessan nuuf galaa keenya waan ta'eef yaada nuuf hiruu hin dagatina. Qopheessuu qindeessuu kan isin waliin ture ani Sharnat Gulummaadhaan qophii biraa haga walitti deebinutti nagaatti.